Kursii qabutti hin jiru, kursii qabutti hin barbaadu, mootummaa ta'uu barbaada. Mootummaa jalatti dhugaan akkan KFO makametti kursii jala qabu ture. Ani raddaatiin ta'uufi ture hanga KFOtti makametti. Gaafa KFOtti makame lakkii jara kana kursii irraa kaasee bakka isaanii taa'uu qaba jeetii political party seenee bara. Eeba waan biraatiin. Mootummaa fi biyya garuu adda baasaa laala. Mootummaan jijjiiramuu qaba. Takka amala lafaa sirreeffachuu qaba, takka bakkaa ka'uu qaba. Warri aangoo irra jiru. Biyyi garuu itti fufuu qaba. KFO'n waggaa 25 har'aas Piroofeesar Maraaraan waggaa eegalu gaafa oggee tures mootummaan sirni mootummaa Itoophiyaa dasseet itti fufuu qabdi. Sirna federaalawaa sabab sablammoon ittiin bulchan ta'uu qabdi. Oromoon qe'ee irratti hin bulchu, Walaayitaan qe'ee irratti hin bulchu, Itoophiyaa waliin bulchuu qabaa jedhama. Karaa sirriitti Oromoo ni fayyada jennee taphanna. Itoophiyaa haaromsuudhaan, hariiroo saboota jidduu jirtu haaromsuudhaan, bifa haarayaan jaaruudhaan Oromo Federalist Congress paartii Oromooti, dantaa Oromoo Oromiyaa keessattis Itoophiyaa keessattis sabaaf sablammoota kaan wajjin kabachiisuu qaba jeeti amana. Baqqalaa Garbaas kanuma jedha. Sirna abbaa irree ofirra bulchuun barbaadu. Inumaatu paartii cimaa jaarraa 21ffaa Oromoo fi saba naannoo saniitiifis akka reefu jennetti democratic pluralism bifa ta'e sirna federaalawaa dhugaa dimokiraatawaa ta'e dhugaa jaaruu itti deemaa jiru. Kana garuu afaaniin miti. Dhagaya amala ta'e Oromoo keessa wanni tokko. Dhaadannoo haa diigamtu, haa jaaramtu. Waan diiguu hin dandeenye haa diigamtu jechaa oola. Akkasii miti. Humna jaarrachuu na barbaachisu. Paartii jaarrachuu na qaba. Mootummaa meeqa kubbifne sanii as. Nuti mootummaa ta'uu barbaadu. Mootummaa garuu hawwiidhaan ta'uu barbaadu, kadhaadhaan ta'uu barbaadu. Humna Oromoodhaa, humna sabaaf sablammoota biyya sanii jaarmaya cimaa, hoggansa ititaa, imaammata ifaa, tarsiimoo beekumsaan masakan baafannee ijaaruu barbaannaa jechuudha. Kana ifatti ilaalanii ittiin deemuun barbaachisaadha. Waliigalatti Oromoo waan harree buje sirriitti hubadhaa. Sirna amma jiru tooftaa kaleessaatiin mo'achuun hin danda'amu. Waggaa 20f qabsoon Oromoo kalaan turte zamana wayyaanee qabsoo tooftaa darbuu irratti ittiin deemaa turteen wayyaanee kuffisuu yaalle. Amma 20 ni kuffifnu osoo jennu tursiifnee jechuudha. Amma 20 ol. Tooftaa jijjiirre, afaan isiin hin beekne, tooftaa isiin hin beekneen itti dhufne jijjiirama fiduu dandeenya. Arras jaarmaya saba keenya madaalu, tarsiimoo yeroodhaa fi waqtiidhaan wal madaalu, hoggansa dynamic ta'e, hoggansa Oromoof Oromiyaa fakkaatu ni jaara. Wal wachiisaa deemna, walii ibsaa deemna. Garuu ciifnee hin alaalan nuti. Nuti ciifnee bilchiginnaa abaaraa, bilchiginnaa hamachaa, komachaa jiraachuu hin barbaannu. We are better than them. Beekumsa isaanii olii qabnaa inni amanna. Beekumsa sirna sanii olii qabnaa inni amanna. Oromoo qofaa miti ka biraa jiruu bifa ta'uu danda'u. Hoggansa isaanii olii ijaaruu dandeenya, imaammata isaanii olii ijaaruu dandeenya. Political party wanni ijaarreef, wanni join godheef jaarmaya siyaasaa warra biyya bulchuu fi warra biraa caalu ijaaruu ni dandeenya jennee amanna. Ani uummata Oromoo kana ittiin amana beeku. Miracle miti bara. Namni baay'een amma yeroo tokko tokko natti ajaa'iba. Akkanumatti osoo gandarra deemee waamee kan dhiyeessu sirni duraa san kufuudhaaf ja'a baatiin ja'a waggaa haftu namoota walitti qabee qophaa'e hogganan jedhu namichi fayyaa qabu maal qaba enaan jedhu ture. I know what we are doing. Isin nama na amana. I'm very confident. Waan hojjennu irratti Ofittis amanaan qaba, amantaan qaba, uummata na duuba jirtu illee amantaan qaba. Waan hojjennu ni beeyna. Waan hojjennu beeynanu qabsoo laamsofte bikkaa kaafne galmaan geenyu yeroo irratti. Ammallee taanaan qabsoo tokkoffaa maxxantummaa alagaa jalaa ni baafne, qabsoo kana takka baafnee jirras. Ofirratti hirkattummaa na finna. Jallaa keenya ni diriirsina, kan didee jallati kararraa baysina. Jaarmee Oromoo Oromiyaadhaan madaalu, ka haqaaf dhugaa saboota sanii eegu ni jaara. Dantaa Oromootii fi Itoophiyaatii fi gaafa Afrikaatii fi addunyaa wal simsiisnee oofna. Waan hin dandeenye, waan dalagutti hin jirre jecha arraba dheerannee diina Oromootti filaa hin oolu. Garaa jalaa waan hojjennu hojjechaa, dubbii teenya immoo gabaa, waan gabaa bittu, Oromoon gabaa dinnicha bittutti raafuu fuutee dooraa ooluu qabdu. Kanaaf tarsiimoo ittiin deemuu qabna, ni hojjenna. Warri karaa addaa jiru immoo jiraate ni deeggarra. Hamma isin yaaddan olitti wal quba qabna.